Obboleessa keenya kabajamaa guddaa seera yaani haajii haajii jalaa jaartiin isaa jalaa baddee meeshaa manaatii fi akkasuma waa takka osoo hin dhiisin hatta alawaata keessaa illee guurtee meeshaa jalaa baddi jechuudha. Saniifuu hedduu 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 takka rakkataa jiru obboleessi keessan kun. Viidiyoo tana sheer sheer godhaa achitti jaartii isaa asirra suuraa isaa yaani suuraa jaartii isaa jechuudha poost isinii goona. Bakka gartan deeqa qabdaniif namoonni keessa jirtan namoonni sanaa keessa Maali jirtan. gaa silkii nucuu yaani bilook nu goote nurraa cuftee maali sababni maali waa hunda dhiifama si gaafadhee miree maali wanni silkii bilook nu gootu maali yaake akkasiin jedhu bakka ati jirtullee argee jira beekta bakka ati jirtus quba si qabaa yaani na jalaa dhokattee gara itti baatu hin jiru amma nagoomaa ani koottu deebii siin jedha. Silkii na jala kaasi mee waan si haasa'u jira waan si himu jira mee dhugaa dubbachuudhaaf xiqqoo malee hin qaanfattu jedhee bara. Namni inumaayyuu yoo waan deemullee taate akkamitti firaashaa fi baxxaaniyaa kana kana guurattee manaa deemta xiqqoo malee ani inuu hin qaanfattu dhugaa dubbachuudhaaf. Mee maa xiqqoo malee sheemiis hin qabu jedhee bara. Yoo ka deemtullee firaashaa fi maarree maarree kana guurattee osoo hin taane sanniin dhiifteetuma kiraa manaa kabaatee afurii shanii narra kafaltee osoo deemte dhugaa dubbachuudhaaf akkasi bareeda ture. Garuu ati akkas gootee na biraa deemteefillee waan mana jiru guuratte kutteefillee ani haga ammaa hin duune lubbumaan jira homaan. What's up guys? Ashama harka fuunee hordoftoota daawwattoota keenya. Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Egaa har'as viidiyoo biraatiin walitti deebinee jira. Viidiyoo har'aan tanaa akkuma beekamu ajandaa haaraa dalagu jira nuti jechuudha. Ajandaa keenya haaraan tanaa maal yoo kan jettan ta'e akkuma beekamu jechuudha akkuma kistaan ajandaa haaraa dalagu jira. Har'aan tana dura irratti dhimmi ajandaa keenyaa dhimma yaanii hatattamaati. Jaartii obbo Haajiitu jalaa badee piliis piliis Oromoo biyya tanaa shir shir godhaa jirti. Namoota hedduu biraan gahaa tarii yaanii yoo jaartii nama kanaa kan argitan ta'e namni kun hedduu tokko cinqamu jira. Saniifuu yaanii akka agartee bakka argitan ta'e qabdaniif. Saniif viidiyoo tanaa shir shir godhaa jirti. Anis karaa kiyyaan dafee viidiyoo maxxansee gargaaruun barbaade jechuudha. Oromoo qoy yaani kan jedhu warri Yaman kuni sabuu warri sanaadha. Akka dhuunfaa yaani nama hunda moo warruma hanga silaa agartee viidiyoo dalagu yuutuubaroota kanaa jalaa akkanatti bakka hoggoota akka jaartii saahibaatiitu saahiba isa dhiisee saahiba biraa akka seeruma hoggoota akka saahiba isaatu jaartii isaa jalatti yaanii wajjii jalatti gudeeda. Kuni bakka akka yuutuubara qofaati moo hunda? Hedduu bakka ayaan nama ajaa'iba. Araan tanaa akkuma beekamu viidiyoon araan tanaa akkuma viidiyoo dura irratti argitanii turtan obboleessa keenya kabajamaa guddaa seera yaani haajii haajii jalaa jaartiin isaa jalaa baddee meeshaa manaatii fi akkasuma waa takka osoo hin dhiisin hatta alawaata keessaa illee guurtee meeshaa jalaa baddi jechuudha. Saniifuu hedduu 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 takka rakkataa jiru obboleessi keessan kun. Viidiyoo tana sheer sheer godhaa achitti jaartii isaa asirra suuraa isaa yaani suuraa jaartii isaa jechuudha poost isinii goona. Bakka gartan deeqa qabdaniif namoonni keessa jirtan namoonni sanaa keessa jirtan jechuudha. Please bakka hedduu takka cinqamu jiru obboleessi keessan kuni. Saniifuu bakka viidiyoo namu anis karaa kiyyaan viidiyoo waraabee gadhiisee wanni jechuun yaani hanga hordoftoonni yoo kan argitan ta'e akka qabdaniif hin barbaada. Maali maali qoya kun maali maali mee viidiyoo kana akkuma dhageessan silaa kiraa manaa kiraa baatii shanii fi ja'aa irraa kafaltee bakka nagaa miskintichi biyyaa harafu silaa akkasii deemtee bareedaadha raashina illee waan nyaatu buustee fi Miskiina waa takka kiisaa hin qabne waa takka harkaa hin qabne mana dhiistee kiraa manaa illee osoo irraa hin kafalin jalaa badde jechuudha. Takkaffaa irratti yaanna kan jiru kiraa manaa jechuun yaani ishiitu ijaarti yaani ishiitu isa qaba moo isaatu ishii qaba akkamitti jemmarra haasaa akkanaatu silaa kiraa manaa narraa kafaltee deemtee silaa raashina naa buustee rakkoo hin qabu isaan qofaa fi namni tajaajiltii barbaadu. Bakka ati yaani kiraa manaatii fi nyaatumaaf qoonqumaaf jechuudha kan isii barbaaddu. Takka faratti hatta noo kun ajandaa ajanda illee osuma ta'e akkana jaamuu hin qabu. Kun haasaa nama gartee yaanii faaraati sii galee hedduu hedduu dabbara wallaahi. Mee alaa kulli haala waa takka hin jiruti isinummaa waan barbaadan jaa. Viidiyoo ajandaan dalagu jiraanis naaf ajandaadha anis akka kanatti baqa viidiyoo isaan dalaguun kun ajandaadha. Isaan ajandaa godhatu jiran. Isaanis ajandaa dalaguu jiran anis ajandaan dalaguu jira. Maaliif guyyaadhaa viidiyoo usteetuma akkanatti gadhiista minaa maal yoo hojii danda'e anis ajandaan dalagu jira dhiifama nara laalina waan biraa jechuun akkan akkan waan biraa hin daleyne warroota waan akkanaa kana dalaguutu hordoftoonni hedduun tokko warri silaa gartee waan bareedaa namni dalagi silaa hordofuu qaban kana kana jiran saniif nutillee ajandaa dalagu jira maqaa isaaniitiin akka nama reaction irra dalagutti hin bas yaanii tapha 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 ijoollee ijoollee ka dur gaafa dur yaanii nuti ijoollee daaddaa keenya hojii taphachuu turre tapha akkana kanaa kana jechuudha. Akka bakka kukuufaa yaanii wal jalaa babbadan tokko hin jiru. Akkasuma bakka yaanii hoggoota kaasii jaartiin tiyya jalaa baddee jaartii tiyya jalatti maaree goote hoggoota kaa torbee takka booda amma guyyaa lama booda akka biratti jijjiirama jandaan akka biraati jechuudha. Qoy maali kun maali waruma yama qomoo akka dhuunfaatitti waan biraa yoo dalagan hin daawwatamtu viidiyoo warra himan akka mataa kiyyaatti ta'e hin jiru. Mee isin hordoftoota daawwattoota kiyyaa mee yaada keessan komantii godhaa viidiyoo waan fi gartan komantii godhaa yoo hin bakkaa jechuun yaani ani isaan komatuun kun yoo ka isin mufachiisu yookaan immoo isaan waan kanarra yoo gartee yaani isaan dhugaa qabaatan ani hin dhiisa. San ta'uu baanaan ani illee ajandaan isaan godhaa dhiisuun taa'u takka takkaan hundi isaanii ganaa warroota keessa jiru warroota viidiyoo keessaafuu yaanii yuutuubaroota sanaa keessa jiru warroota viidiyoo usaniituma viidiyoo bocola bocola kana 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 gadhiisan hundi isaanii ganaa takka takkaan hundi isaanii gingilchinee lafa keenya dhiisuun deemu jechuudha. Namuu taraan isin eegati hanga takka. Ajandallee namni waan dalagu waan keessa gartee yaanii namaaf ergaa qabu waan akkas akkasii dalaguu qaba. Akka yaada dhuunfaa mataa kiyyaa jettu kun abbaa fedhen komaddan. Isin ammoo yaada isinii dhaga'amu komantii jalatti barreessaa. Asumaan immoo araan tanaa dhimma hatattamaati. Dhimmi araan tanaa dhimmi viidiyoo araan tanaa hatattamaati. Namni hundi sheer sheer ol gootanii jaartii nama kanaa bakka bakka argitanitti mucaan kun akka malee rakkatu jira. Namni guddaan kun jechuudha hedduu takka bakka kiraa manaatis waan kafalu dhabee waan nyaatu hin qabu. Waa hundaa jalaa fuudhee deemte waan ta'eef suuraa inni immoo viidiyoo tanoo kan argu ta'e akka bakka suuraa post akka isinii godhu yaani asumaanuu itti dhaa'uun barbaadaani haa bakka bakka arganitti dura ba'anii haa qabanii jechuudha. Suuraa ishiitiin bakka bakka arganitti siif haa qabanii sigalee si jalaa baddeemi bakka gartanitti akka qabdaniif sanni sun jechuu barbaada viidiyoo tana sheer sheer godhaa dhageettii namoota hedduu biraan ga'a akka jaartiin nama kanaa qabamtuuf jalaa badde jechuudha. Akkanumatti wal isin wal jalaa badan baqaati warri yaman kun warri sanaadha. Akkanuma wal jalaa badan akkuma salphaa takkatti. Innaa sana waan jechuu barbaada. Isinitti hin dheeressu meeraan tana isin illee yaada keessan as jalatti qoodadhaa. Isin jechuu barbaada biddeen ishee ishee suurraatiiti. Namoota hedduu biraan ga'a. Akka jaartiin nama kanaa atattamatti daftee mul'atuuf jechuudha. Sa'aatiin jechuu barbaada dhuftuuf daawwattoota kiyyaa. Isin komantii godhaa mee komantii godhaa yaada keessan komantii godhaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu nagaa tura. Baay'ee.